Dhukkuba isaa keessa guyyaa hanga bulu bubbule. San booda Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbiin fideeti malaayikaa itti ergee, takkaa Rabbiin isa beeyse, duniyaa irra jiruu jiraachuu fi gama Rabbii keetii deemuu kam irraa filata? Ambiyaan tokkolleen duniyaa irraa hin galtu, hadiisa siyaatti hagaanii fi hattaa yukhayyaru bayna al-mawti wal hayaat. Ni duuta moo ni jiraatte jaanii ambiyaan fiddee malaayik maali Rabbiin fidee gubbaarra waan jeen, khalaas, Allahumma birrafiiqil a'laa, yaa Rabbi duniyaa irraa na galchi khalaas. محمد صلى الله عليه وآله وسلم عندما فارق الحياة وانتقل إلى رحمة رب العالمين، ويتقم رحمة ربي ختم، نبي ربي صلى الله عليه وآله وسلم دوء ملايك مكة مقالا مدينة بكة جرتو سوسوتي. عمر بن الخطاب مقالا ولا كاد أبتين نم تكون دبتنا نبي ربي هندوني جان. Magaalaan guutuu waan dubbattu wallaalte, balaan isaanii buuta. Inqaxa'at ilwahyi, wahyin dhaabbatte. Hadiis Mustafa sallallahu alaihi wasallam inqaxa, hadiisni dhaabbate. Jibriil halkanii guyyaa dhufee Nabii Rabbii ziyaaru hafe. Magaalaan bakka jirtu waan dubbatan wallaalan. Akbar haadisa fil caalam mawtul Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Irra guddoon balaa caalama irratti buute du'a Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ayyumaa muslimin asaaba bimusiiba aw usiiba bimusiiba falyadhkur musiibatii haadhi. Namuma tokko ka islaamaa ka duuti takka balaan takka itti dhufte du'a tiyya tana haayatee haa sabbaruudha. Duba wayta kana Abi Bakrin Siddiiq, Siddiiqu hadhihi al-umma radiyallahu ta'ala anhu wa ardaa, fadakhala ala Aisha, intala isaa irratti ol seenee isii dubbise. Fadakhala ala al-Mustafa salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Nabii Rabbi itti ol seenee, fakaana musajjan bisawb aw musajjan bithawb, huccuudhaan duruu gartee kafanamee jira. Fuula isaa kana irraa baneeti, faqabbala maa bayna caynayhi al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ija lameen Nabii Rabbii jidduu dhungatee, faqaala, thumma qaala, yaa Rasuula Allah, Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa du'a lama sirratti hin katabne, du'a lama Rabbiin sirratti hin katabne. Fa'amma al-uulaa faqad mittahaa, ta duraa ta duniyaa irraa duute. Amma booda du'a lama Rabbiin sirratti katab. Ummata gabbahe, magaalaan Madiinaa ni boochi, masgiinni girgiraawe, gandi girgiraawe, dubbii karatti qaban wallaalan. Nabiin Rabbii ni du'e, hin duune jechaa jira Umar ibn Khattaab. Abi Bakrin Siddiiq, Siddiiqu هذه الأمة، فخرج إليهم فقال: يا أيها الناس، من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Namni Nabii Rabbii gabbartan, Nabii Rabbii du'ee jira. Namni Nabii Rabbii gabbartan, Nabii Rabbii du'ee jira. Namni Rabbii keessan gabbartan, فإن الله حي لا يموت, Rabbiin ni jira, hin duune. أراد أبي بكر الصديق رضي الله تعالى وأرضاه أن يعزي أصحاب المصطفى صلى الله عليه وسلم، صحابة نبي ربي akka isaan jajjabaataniif, yoo Nabii Rabbiitiif ibaadaa godhaa jiraattan Nabii Rabbii du'e. هذا هو موقف المصطفى، هذا هو موقف أبي بكر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. Namni Nabii Rabbii gabbartan, Nabii Rabbii du'e jira. عند العزيمة وعند الشدائد، hoggaa balaan nama dhufte, hoggaa rakkinni dhufe, wanni nurraa eegamu, obboleeyyan keenya ka islaamaa, lubbuu teenya hiinee sabbarree Rabbirraa waa kajeelu. Halkanii guyyaa namni kitaaba numa barata. Hoggaanii fi balaan nama buutee namni kun ka kitaabaan deemus ni jijjiirama, ka waatti himanis ni jijjiirama, ka dhagee ka duraan namatti illee hoggaa balaan itti buute dandeettii sabbaree lubbuu isaa hidhee kaayuudhaa hin qabu jechuudha. فمن كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي يموت، حتى حي لا يموت. ثم قرأ هذه الآية: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. ربي قدان سبحانه وتعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Nabi Muhammad kana Rabbii waan biraatiif duratti hin arganne, akkuma ambiyoota isaan duraati. أفإن مات. Nabiin Rabbii yoo du'e wal aaya daliil ala anna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam yawman maat sayamu yawman ma sayamut. Guyyaa tokko turii dafii numa du'a wa kulluna nuti hundinuu guyyaa tokko turree daddafne numa duuna tolchinee hubarraa guuree beekutu nurra jira jechuudha. Wamaa Muhammadun Nabi Muhammadiin kun du'uun isaa beekamaadha. Afa in maata aw qutila inqalabtum ala a'qaabikum. Yoo abbaan kee sirraa du'e iimaanni dura ati qabdu sababa abbaan kee sirraa du'uuf ifirra deebita. Sababa ummaan tee sirraa du'uuf ifirra deebita. Sababa obboleessi kee sirraa du'uuf ifirra deebita ifirra hin deebitu. موقفنا لازم يكون موقف أبا بكر تجاه موت المصطفى صلى الله عليه وسلم ومن كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. Namni nabii Rabbii gabbartan nabii Rabbii du'ee jira. Yoo dhugumaan islaamummaa tana iimaanaaf qabaatte, diin islaamaa kana tawhiida kee kana aqiidaa sahiihaa irra dhaabbatte, balaan hoggaa si dhufte laazim tibtali'a. Hadhaa tana liqimsuun nurratti dirqama as-sabru awwaluhaa sibr. Sabriin tun yeroo duraa hargeessa ni hadhooyti laagan nama maxxanti aakhirri isii ammoo gartee sawaaba jechuudha. Tayyib. Waan kana ta'eef obboleeyyan keenya waa lama ta hawaasa keenya keessatti yeroo hedduu dhufaa dabraa rakkinni irra deemaa jiru hawaasa keenya wanni diigaa jiru waa lama. Bakka lamatti bakka du'aatii fi bakka aruuzaatti. Bakka aruuzaatti namni kun kanuma duraan nageyaa nama gaareetu bakka aruuzaatti dubartiin amrii dhiira harkaa fudhattee jirti. Gizee ati aruuza gootu asii waan shari'aan hin jaalanne achi godhan achi godhan yaa sheekha waan akkanaa maa gootan yaa aboo dubartiin teenya nama hin dhageessu siin jedhan. Dubartiin gizee kaan dhiira dhageessu arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa Rabbiin dhiira jabeenyummaa isaanii sabachiise. Hoggaa aruuzaa wanni gaggeeffamu naannoo adda addaatti biyyoowwan adda addaa ganda adda addaa hafalaa aruuzaa keessatti waan Rabbii guddaa hin jaalachiisne gaggeeffa. Maaliif waan kana gootan dubartiin teenya nun dhageessu siin jedha. Kalammadatti. Bakka du'aatti bakka silaa namni wal sabbarsiisee lubbuu walii tana jajjabeessee Rabbi irraa waa fudhatu dubartiin teenya akka hawaasni keenya Rabbi irraa waan fudhanne nama godhaa jirti. Maali ummata kan nurraa callisiisaa taan qoma iftumti taan achi lakkaawat achi deemaatti dubbadha dubartiin nama hin dhageessu. Maaliif dubartiin teenya bakka lameen kanatti nu dhageenye bakka biraattuu wal dhagahaa jirra bakka lameen kanatti illee wal dhaga'uun nurratti dirqama. Maaliif dirqama ta'a? Dalagaa takka balaa takka tanu dhuftu keessatti wal jajjabeessinee irra waliif gallee Rahmaan irraa sawaaba argachuuf. Silaahuu lubbuun duute hin deebitu. Eegan deebine wanni as dhihaataa maali? Wanni as dhihaataa lubbuu tee hadhaa sun liqimsiistee bishaan irra dhuydee waan Rabbiin sii qoode jannata keessatti sammaahu Allahu subhaanahu wa ta'ala beeyta alhamd. Mana gartee hamdiidha walladhiina idhaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Jechuu keenyaa miti. Namni muuminaa hoggaa du'e, lubbuun obboleessaa hoggaa baate, adeerri irraa du'e, haati irraa duute, imimmaan hin buusin jechaa hin jiru. Wanni jechaa jiru Rabbi irraa waa haa fudhannu. Yoo nif ilaalle nama iimaanni isaa jabaa, abbaa ilma awwaallatu, ilma abbaa awwaallatu, jaartii jaarsa awwaallatu, jaarsa jaartii awwaallatu, hoggaa wanni sirriitti dhufe osoo nifi qalbiin isaa Rahmaan irraa gamana hin jenne, gamana hin jenne harka isaatiin itti dabree obboleettii isaa awwaallata, haadha awwaallata, abbaa awwaallata jechuun namtichi kun qalbiin isaa goggoyduudha. Rahmata hin qabu nama haadha hin feene takka abbaa hin feene jechuu shari'aati miti beeka. Hawaasni keenya namni hoggaa irraa du'e yoo booyee lakkaawwatee magaalaa walitti gara hin galchine abaluun kun bar abaluu kana du'a isaa jaalataa sin jaal. Eenyuutu nuun jee namni nuun jee hin jiru al-aynu tadma wal qalbu yahzan walaa naquulu illaa maa yurdi rabb. Ijji imimmaan buusti, qalbiin ni yaaddooyti, waan Rabbiin kee sirraa jaalatu qofa ja'i, haadhaa amrun, tun dalagaa Rabbiiti, dalagaa Rabbiitti hin seenu. Tayyib. Namni hoggaan ifi du'e maaliif du'a? Dalagaa dalagatee gama rahmata Rabbii deemee arkachuu. In kaana khayran fa khayr, wa in kaana sharran fa sharr. Lawla al-mawt lamaa kaanat al-hayaat. Osoo duuti hin jiraanne jiruun hin jiraatu. Akkamitti jiruun hin jiraanne? Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa qasdii alhayaata alabadiyya. Jiruun namni zalaalam itti jiraatu ta aakhiraa sun inuma hin jirtu. Hulaa takka ta dirqama namni kun dhaqee seenee gamasiin ba'ee karaa aakhiraa deemu. Waan kana ta'eef duuti karaa keenya ni dhufti. Arras, borus, iftaanis nama adda addaa irratti sifa adda addaatiin, akkaataa adda addaatiin, abba sireera du'e, abba mana keessa du'e, abba alawaada du'e, abba mana fincaanii du'e, abba karara du'e, abba makiinaa keessa du'e, abba xayyaara du'e, abba gaalara du'e, abba maashina keessa du'e, akka itti du'anittu duuti du'u. Wanni namarra jiru maal? Bakka inni itti du'e sun ilaaltu, waan inni irra du'e sun ilaaltu, rahamaan isa kana ajjeese ilaalta jechuudha. Rahamaan isa kana ajjeese laaltee wani irra jiru maali? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Allahumma ajirnii fi musiibatii haati kalas. Yaa Rabbi, balaa na dhufte tana keessatti sawaaba naa katabi. Yeroo dura asabru inda sidmati dhuula. Hogguma durooni kob jette, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. San booda wamal hal, furmaanni ni jira. Nama lubbuun keessaa baate furmaata itti godhuu dandeessa. Boochi ati boochu, imimmaan buusi, imimmaan yaj'aluhaa innaa rahmatu yaj'aluhaa fi quluubi cibaadii aw kamaa qaala alayhi assalaatu wassalaam. Imimmaan buusuun badii miti. Lakkaawwatanii way silaa idasaa na fudhate, bakka isii na fudhate, bakka isiitii fi bakka isaatti dhiisi. Wanni Rabbiin du'a tana fide hangam takka iimaanni keenya jabaa. Al iimaan bilqadar khayrihi wa sharrihi annahu min Allahi subhaanahu wa ta'ala. Rahmaantu fide. Makiinaan gabbaate gurbaa kana hin fuune. Rahmaantu ganama duraa amata 50,000 duratti namni kun duniyaa irraa ni galaa katabee jira. Kanaafuu obboleeyyan keenya kan Islaamaa, hanga danda'amutti balaan nu dhuftee iimaana keenya nu harkaan fuudhin. Balaan nu dhuftee iimaana keenya nu harkaan fuudhin. Balaan nu dhuftee Rabbii keenyaa wajjin wal nu dhabsiisin. Hawaasni keenya balaan hoggaa dhuftee Rabbii wajjin wal lolee meeqaantamtu an halkanii guyyaa isaafin ibaadaa godha je'ee ji'a irra tana Rabbiin je'ee je'eeti miti. Kuni waan Rabbiin guyya irraa dalagu jechuudha. Kuni waan Rabbiin guyya irraa dalagu. Idan al-istislaam. Wanni nurra jiru lubbuu teenya Rahmaaniif kanninee, namni marii teenya harkaa qabu, rimoota keenya ka harkaa qabu Rahmaan. Shufeerticha makiinaa karaa irraa meeysee miti, Rahmaantu makiinaan sun akka hallayya galtu godhe. Rahmaantu waan ati hin yaadin mana kee keessatti argamsise. Balaan si dhuftu, rakkinni si dhufu, nagee dhabdu, waa hunda keessatti jirri qilleensi sirraa jijjiiramuu dhabee amata dhufaa dabraa ganduma namaa keessatti sumaa nama kadhatu, sumaa fayyaa dhabu, sumaa hospitaala deemu, halkanii guyyaa gaastiriikiin si cinqa. Mataa si dhukkuba, garaa si dhukkuba, lafee duudaa si dhukkuba, mana tuubboo fincaanii si dhukkuba. Kun hundinuu dalagaa Rahmaanii. Wanni kana hunda si fideef sii kana cuunfee raasee aakiratti gaafa deemtu sii dilii takka hin qabne duniyaarraa Rabbii si galchuu fadheeti. Hadiisa Ibn Hibbaan odeessu keessatti Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam mawaaridu zamaan keessa ni fida. Gurbaa tokko arge, ni gaafate. Takkaa si dhukkubee jee, hal akadatka ummu milgam? Leeydaan takkaa takkaa dhukkubni leeydaan takkaa si qabattee jeen. Takkaan hin dhukkubne jeen. Duba wayita gurbaan garagale Nabii Rabbii sallallahu alaihi wa sallam, man araada an yanzura ilaa rajulin min ahli naar falyanzur ilaa hada. Namni nama tokko warra ibiddaa ka duniyaarra jiru laaluu fadhe, abaluu warra ibiddaa jaanii ka duniyaarra jiru laaluu fadhe, gama namticha kana laalaa jeen. Nama leeydaan takkaatti hin dhufin. Jiruma kana takkaan dhukkubsanne, mataan isa dhukkubne, garaan isa dhukkubne, nageen dhabne, fayyaan dhabne, jiruma kana deeme. Namni warra ibiddaa laaluu feetan gara namticha kanaa laala. Hay Rabbiitu si dhukkubsa, yoon fi dhukkubni sitti hin dhufne akkamii warra ibiddaa taate? Akki itti warra ibiddaatti taatu takka akki itti tahu, dhukkubni si dhufu kun dilii sirraa buusate. Kullunaa dahu khata. Namuu dilaawa, kullu banii aadam khaxxaa, ilmi namaa kun hundi dilaawa. Dilii ilmi namaa dilaawu kana Rahamaan maashiina tokko erge ka dilii tana irraa buusu. Sun dhukkuba, nagee dhaba, fayyaa dhaba, qoree si dirtu, ibidda si gubu, xiyyiti si dooytu, makiinaa siin galagaltu, mana keessatti haati manaa si goote, abbaan kee si godhe, mana keessatti magaalaan tun hundinuu shoorarkaan hawaasa keessa sirra dhuftu tuni dilii tee sirraa buusti. Namtichi kun dhukkubni kun nan qabne eega jee waan jeeni, man araada an yanzura ilaa rajulin min ahli naar falyanzur ilaa hada. Duba obboleeyyan keenya, dhukkuba Rabbiin nu fidu, dhukkubni kun dalagaaf dhufe, bizinasa. Maalirraa maaliin bizinasa? Rahmaantu dhukkuba kanaan sababa sitti kataba. Inna Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Lubbuu tee Rahmaan sirraa bitate. Yoo ati yeroo kam yeroo Rabbi irratti zaabbatte. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. Fazaadahum iimaanan wa qaaluu hasbuna Allaahu wa ni'mal wakiil. Subhaanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Allahu Akbar, Allahu Akbar.